إيه jalqaba anas si dubbisa akkaanan dubbisu kana dubbiftaa. إيه هنبيكا. When do I start? Barsiisa bayaan. When do I start? Okay. Nyaata. Salman Yeah. akkaan si dubbisu kana dhaggeeffadhu la. Akkaan ammaan si dubbisu kana dubbiftaa kun laal nyaata jedha nyaata Nyaata. laaqana Laaqana. irbaata Irbaata. daabboo Daabboo. ciree Ciree. shaayii Shaayii. killee Killee. buna Buna. bishaan Bishaan. qullubbii Qullubbii. dubbismee akkasitti amma. Um, English or Oromo? Oromoo afaan oromootti dubbista. Nyaata. Laaqana. Irbaata. Daabboo. Ciree. Shaayii. Killee. Buna. Bishaan. Qullubbii. Baay'ee bareedaadha. Nyaata. Galatoomuu sirriitti dubbiftee haa hiikaa sanatti nyaata jechuun maal jechuudha? I. To eat in verb form or Food. laaqanoo Laaqana is lunch. laaqana is lunch sirriidha. Irbaata Dinner. daabboo Bread. daabboo jechuun bread akka ta'an ciree Breakfast. sirriidha. Breakfast shaayii Tea. kunoo akka ta'an Eggs. Killee. dura dubbisa afaan oromootiin dubbise achi wadanatti himee akka ta'an. Oh, yeah. Buna. Coffee. Bishaan. Water. Qullubbii. Garlic. Baay'ee bareedaadha. Akka ta'an doorii. Dubbisi kana. Hunda isaa dubbisi jalqaba. Aannan. Ofii dubbifta. Ani beeka. Dubbisaa yoo wayita. Aannan. Milk. So Biddeen. dura dubbisi afaan oromootiin hunda dubbisi boodarra hiikaa Oh. natti himta. Aannan. Biddeen. Foon. Raafuu. Dinnicha. Qurxummii. Marqa. Loomii. Habba. Aannan. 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 Milk. Biddeen. Bread. Biddeen is biddeena. Yeah, but like in English is bread. In English is it bread? Yeah. Akkami bread hin daabboodhaa miti. Biddeenni biddeenuma. Yeah, but it's bread. Akka ta'an. Corn, meat, raffle, cabbage. Sirriidha. Too fast. Dinnicha, potato, Sirriidha. Dinnichaa qurxummii, potato. salmon, marqa, porridge. Kunoo. Lomi is lemon. Ta'anoo. Habba is watermelon. Sirriidha. Watermelon.
How do you say get me water in Oromo? Ah, wait. Uh, Bishan. Bishan. uh. Are you searching from AI? No, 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 no. Bishan. Uh, Wait. Getting is. This is hard. yeah, man. Okay, try. Bishan Uh, Fidi. Bishan Fidi. Yes. Bishan Fidi. okay. What about Bishan Nakani? Bring me water. How do you say eat? Oh, how do you say drink milk? Anan Ugi. Okay. How do you say buy for me a water? Akame kasit. Or Bishan. Wait, how do you say bye in Oromo? Biti. Oh, Bishan Bidi. No, Biti. Yeah, Bishan Biti, right? Bishan na biti Biti. for me. For Yeah, me. Bishan na Biti. Bishan na biti. Okay, Bishan Naf Biti. I already did this one again. Okay. Give me milk. Anan Fidi. Anan fidi or anan nakani. Okay. Okay, now come. Now use make of these words to make a simple Oromo sentence. A simple Afan Oromo sentence. First Yusuf. use it. Okay. Yusuf Dabo. Mm. Ah. Yusuf Dabawa. Dabo Biti. Naf Biti. Yusuf Dabo naaf biti. Yoo akkas jetteen sirriidha. Yusuf Dabo naaf biti. By using it, you can make a simple Afan Oromo statement. Afan Oromo sentence. Kille Goi. Killee godhi. Sirriidha. Killee godhi. Killee naaf godhi. Kille Nafi Goi. Use buna to make a simple sentence. Buna Ugi. Buna duktaa yoo. Okay, what about Shai? Yusuf Shahid. Then wait, I forgot. Then no. Defisi. No. How do I say boyo? Boil, Danfisi. Yeah, Danfisi. Ah, I Shai can't say naaf no. Danfisi fidi. Shaina Danfisi Fidi. Okay, make this statement, this word. Call it lunch. Irbata. How do you say eat again? I forgot. Nyata. Nyaate. Khalid Irbata. Irbata isaa Nyata. nyaate. Call Jedhan. it irbata. Nyate. Khalid Nyaa. Irbata nyaate. Akkasi. Eh. Okay, baay'ee bareedaadha. Sigalee jira. Yaali kaate afaan Oromootti dubbachuu yaali yaa. Haye. Afaan akka gaarii yogguu dubbatan namaa gala beeyte. Ani beka. Eega. Akka taayee galatoomiyaa. Galato.